Garaa numti kee haa guddatu. Inimi wallaahi hajjiin ati hajjiitti himtaan hajjii yookiin si rukutee garaa si baasa jedhe yookiin qoricha otoo ati hin beekin sitti kenna jedhe yookiin immoo deemiiti mana kee ofirraa baasisiin jedha. Kanaafuu inimiin hajjiitti yoo duute iyyuu itti himiin akkuma koo dhoksiiti haa guddattu immoo hin guddisna rakkoo hin qabu. Kan ta'u deema. Ishee bira hojjetutti akka hojii sitti hin guddisne ammaaf akka hojii sitti hin guddisne itti himi akkatti garaan qaba jedhini akka inni hojiin sitti hin baay'atne. Waanuma jiru gaa kuni faaya. Lafti yoo siin garagaluunis yoo siin naanna'uunis waanuma jiru kalaas rakkoo hin qabu. Ammuma xiqqoodha inshaallah. Ammuma baatee 4 5. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirti isin jechaa jiruuf jireenya keessan maal fakkaata akkam jirtan jajjabaattanii maatiif sa'aatiin nagaa jecha akkasuma jaanna fakkaate annaa har'aan tana caaltuun piraankii godhuu deemaa jechuudha. Piraankii ajaa'ibaatiin caaltuu irratti dalaguu deemaa jechuudha. Piraankii kun maali yoo jettanii akkuma beekamu gaa asii durallee caaltuun eega galtee takkaa dhiisutti hin jiru piraankuma irratti dalaguu jira jechuudha. Har'aan tana immoo piraankii khayr shakil yaani piraankii ajaa'ibaatiin irratti dalaguu deemaa jechuudha. Piraankii kun ani garaa hin qabaadha jechuudha piraankiin. Akkam jetti caaltuun dhiiroo garaa hin qabaa naa jettiin immoo sodaadhee deemiiti haa jetti himiin ta'anii. Maal jechuu garaa hin qaba jechuun namni hundi ni faamaa na fakkaate ulfaayotiin jira jechuudha. Akkasitti ulfaayotiin jira deemiiti haa jetti himiin naa himiin ja'anii jechuudha daawwattoota keenya. Akkasitti san booda waan isin naan jettu kanuma waliin agaruu ta'a jechuudha. Dhiifama illee narraa ta'a isinillee garuu ammoo gaafachuun qabu akka isin jettu mungeen nin dhiisa waluma sana akkamiin godhaa waan isin naan jettu kanuma waliin agaruu ta'a jechuudha. Hanga dhumaatti dhufaan turaale kaamera kee jedhu fedhetiin caaltuudhaan eegaa jechuudha. Caaltuun ammaan tanaas hin jirtu. Saawuditti si bira deemtee turte jechuudha. Akkasitti yoo isin deebitu piraankii kana irra dalagaa jechuudha. Akkasiin isin hin jaa hanga dhumaatti dhufaan turaa. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya kun kaamera kiyya fedhee jira jechuudha. Hanga dhumaatti dhufaan turaan isin hin jaa. Caaltuun ammaan tana ulaa banatu turte nu faana tura. Baay. Abbanti. Yaa Rabbi yaa Allah. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eebbi faaya akkam oolte? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa keeti. Hayya Allah. Maal immoo maa gadditee teessa? Har'a waan ajaa'ibaan nama mudate. Maal si mudate? Maal taate? Maal taate? Waan ajaa'ibaatu na mudate. Hajjiin hin galle? Hajjiin hin galle? Hajji moo? Hin galle na garreen. Ture haadha. Hin ture. Wallaahi hin beeku kan turellee. Maal saree gaddite? Har'aan tana ajaa'iba waan na qabatee bara. Ajaa'iba maali? Ajaa'iba maali? Ajaa'ibuma ajaa'ibaan na qabate. Maal taate? Akkasi kunoo rakkoo ajaa'ibaa kana keessaan jira. Maal rakkatte? Natti madhu ka wal gargaara maal rakkoo qaba? Waan si gargaaru waan si gargaaru yoo ta'e natti madhu. Rakkoon kiyyaa ulfaayotiin jira. Garaa hin qaba. Wallaahi. Dhugaa. Maal rakkan kun rakkoo jedhama gammachuu jedhama malee. Annaa hajji waan naan ta'u beekne. Jedha hin gammada. Hajjiin ilmoo jaalata. Akkasitti sanumaan na rakkisu tura ammaan tana. Saniif amma akka ati itti himtu barbaade. Hajji itti maaliif maraatte ati sammuu hin qabdu? Leesh. Leesh sammuu hin qabdu ati? Akkamitti akkana yaadda hajjiitti moo? Hajjiin ammuma yookiin si dhahee garaarraa si baasaa yookiin immoo maal akkamitti yaadda faayi wallaahi? Xayyib akkam taa'ee? Garaa numti kee haa guddatu. Inimi wallaahi hajjiin ati hajjiitti himtaan hajjii yookiin si rukutee garaa si baasa jedhe yookiin qoricha otoo ati hin beekin sitti kenna jedhe yookiin immoo deemiiti mana kee ofirraa baasisiin jedha. Kanaafuu inimiin hajjiitti yoo duute iyyuu itti himiin akkuma koo dhoksiiti haa guddattu immoo hin guddisna rakkoo hin qabu. Ijoolleen carraa ishee guddatti maal rakkoo qaba yoo dhalatte haa dhalattu wallaahi ittiin himiini ofiinuu yoo garaan kee guddate arga. Xayyibaan dalagaa akkamittiin dalagaree dalagaa? Amma garaan kee guddatutti hin dalagda. Sanaan booda sanaan boodanis nan da'a nan ka'a. Ilmoos bira kaayeen dalagaa waan tokko rakkattu. Tamaam. Wallaahi hedduu takka galatoomi siin jaa akkana naan jechuu keetiifu. Akkasitti waan maantan akkamiin ta'a baramaa kunoo waan hin garaa qabu dachiinis naan dookaa dalagaadhaas hedduu dalaguu hin danda'u. Hin beeku waan ta'u deema. Baqa ishee bira hojjetutti akka hojii sitti hin guddisne ammaaf akka hojii sitti hin guddisne itti himi. Akkatti garaan qaba jedhini akka inni hojiin sitti hin baay'atne. Waanuma jiru gaa kuni faaya. Lafti yoon siin garagaluunis yoo siin naanna'uunis waanuma jiru kalaas rakkoon qabuun ammuma xiqqoodha inshaalla. Ammuma baatee 4-5. Dhugaa ammaa ani akkaan godhan beeku. Akkuma siin jedhe godhe yoo duute illee achitti himi. Yoo ilmoo kee dhabuu barbaadde malee. Kana beekadhu faayi wallahi. In guddisna waan rakkoo qaba. Itti dalagannee guddisna. Akkas jettaaree mi'a ammaa mishee ati ittuma himi waan inni jedhan ilaalla. Itti himiin siin jedhe hin himnu. Hin himnu booda. Akkamiin taaree caaltu? Booda yoo garaan kee guddate argu malee hin himnu abadan hin himnu. Hajjiin beektamii ta'e haala isaa. Anaanu waan na godhaa ture hin beektaami. Kanaafuu itti himnu. Ati ilmoo kanan feeta moo hin feetu? Ani fedha. Kalaas itti himin. Itti himin nuti hin guddisna. Booda immoo ilmoo isaati miti inni fudhata. Jaallatee otoo hin ta'in giddii isaatti fudhata. Anaanu akkam naan jechaa ture. Ofirraa baasii maal godhii naan jechaa ture. Atis wal gargaarree guddisna rakkoo hin qabu. Yeroon hin dalagu ati daa'imman qabda. Yoo ati daa'imman qabde immoo nan dalaga akkas. Sii galee? Naan beeku ani akkaan godhu. Saniifuu amma akkas jettaaree ati? Ayyaa akkasiin jedha. Yaani ittillee himin jetta. Ittillee himin abadan abadan ajje'umatti himin. Qaba ammuun kee nama yoon dadhabe dalagaa irra ba'uu faadhaan danda'a akkamiin? Baay'ee rakkoon qabu baay'ee wallaahi. Anaaf xiqqoon naaf himte kalaas da'ee ka'ee an hojii seena maal rakkoo qabaree ijoollee mucaas biratti dhiise. Maal rakka nan hojjedhaati. Waayee ana maati akka ta'e seen akka ta'e dura yaani hin hayyamu maaliif ni Rakkoon miidhamtaas ni miidhamtaas waan ta'eef haa amma harma gabaabaa haa jirutti himee akka Laa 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 abadan waan ajjeetti nimtu wallaahi ajjeetti nimtu. Rakkoon qabu yoo miidhamuunis waanuma jiru ka'a rakkoon qabu yoo miidhames da'ee ka'een hojjedhaan. Kalaas atoo masalan akkas si godhe atoo sababa ilmoota namaa meeqa si godhe saniifuu ani kana hunda mudachuu hin barbaadu. Egaa mudannoo waanuma jiru waan tokko yoo si mudate yoo rakkatte malee argachuu dandeessaa? Hunduma waan hundayyuu rakkatte malee ittiin dhuftu faayo. Laa laa laa. Akkam laa ilma barbaada jetteemi? Yaani kalaas yaani yoo abbaan hin feene ilmoo akkam godhateen? Booda jaalatee fe'aare dirqama isaati. Wayi diqaalaa ta'e ilmoo isaati. Ani akkumaan godhuu fi akkaan dhiisuu adda wallaaleetiin jira jee ammaan tana. Omaa adda wallaaliin akkuma siin jedhe godhiin siin jedhe faayo. Lakki isumatti himee Ittiin himiin abadan ittiin himiin waldaa otoo hin beekin qoricha sitti kenna jii. Ani sitti hime faayo. Booda isumatti himee isumaan zambii isumaatu zambii ta'an malate isumatti himee akkasuma gosoonni zambii isaa isumaan haa ta'an malate jeeti. Boodan gaabbita faayo gattaa'e. Laa Waldaa laazim boodan gaabbita. lakki hin gaabbuu Ani sitti hime amma ilmoon namatti himtu. yookaan ati itti naa himi Wallaahi ittiin himuu si akka itti himtu si fedhu. Akkamiin taate maal sammuun qabdu? Sammuun qabdu xiqqoo si yaadu sammuun kee. kalaas egaa ati ittiin himin jette anuu ittumaan hima. Ittiin himtu ati illee ittiin himtu ani illee ittiin himu. La Waldaa laazim ati illee ittiin himtu ani hin himnu lachuu. lakki ani ittiin himaayyee. Booda magaraa kee argu malee hin himtuu siin jedhe faayo. Amma Akkasitti ilmoon namaa nama gorsitu si gorse faayo. Amma obbolummaa si gorse. Hin guddisnaa siin jedhe ijoolleen iddilii ishii guddatti rakkoon qabu. Asitti immoo wanti hunduu yaani uffannis akka biyyaa sana miti. Hin guddifatta asitti. Xiqqoo rakkatta malee hin guddista. Kanaafuu faayo ittiin himini siin jedhe achitti ilmoo kee hin dhabiin. Amma ilmoon nama nama gorsitu si gorse beekadhutti himte. laa laa ittiin himaalis. Wallaa ittiin himtu yoo itti himtanaaf siitu wal dhaba faayo beeki. Akkamiin gorrabee caaltu yoon ittiin himne kalaas waan waan inni yoo inni hin barbaanne yoo inni hin barbaanne kalaas itti himeetumaan waan inni waan inni godhe jiru godha kalaas. Inni immoo hin barbaadu. Ilmoo hin barbaadu achiin. Xayyib akkam taaree ani Kiyya du'aa kanayyuu fide. hin barbaadu giddii isaati malee hin barbaadu. Kanaafuu ittiin himin ilmoo kee guddifadhu da'iin siin jedha faayu. Ati immoo mataa nan dhukkubsiin. Laa laa. Saniifuu ani ittiin himaa siin. Kalaas faayu ani si gorsa amma ilmoon nama nama gorsitu amma obbolummaa si gorsa yoo gorsa koo dhageesse narraa fudhadhu. Boodan gaabbita gad taa'i faayu taa'i faayu. Ilmoo kee kana hin feetaan guddifadhu. Innis booda jaalatee miti kan fudhatu gidduu isaa fudhata ilmoo isaa waan taateef. Kanaafuu amma ilmoon nama nama gorsitu si gorse ati akka yaada keeti gaa kanaan booda. Barbaaddutti mi barbaaddu akka barbaadde godhi garuu ajiin akka ofirraa baasu siin jedhu abdiin qabu. Booda gaabburra hammumaaf dhiisi siin jedha faayu. Garumti kee yoo guddate arguuti dhiisi. Maal si feesisa? Waan tokko. Sa'aatii kanatti waan nyaatu si feesisa maal si feesisa? Laa waan tokko nan feesisa. Wallaahi. Dhugaa. Faayo maal si feesisa dhugaa nan dhokseen gaan obboleettii kee miti akka obboleettii keetitti nan laaltu. Laa waan tokko nan feesisa caaltu waan tokko illee nan feesisa. Karaa dhimma keeti gaa bishaan fidedha. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya kun akkuma argitanii jechuudha. Caaltu kun akkana piraankii irra dalanii irraa jechuudha. Saniifuu akka piraankii ta'e illee ittiin himne jechuudha. Akkana hin dhageenye natti ol deebiti. Hanga dhumaatti waan faana turtaniif galatoomaa isiniin jaa. Ciao ciao.